Likkita qabattee dhufte ati qofti ariifadhu dafii as ba'i. Eh? Dursaa gootai. Dhumatitti kan. Yeroo itti barreessitu si bira hin jiraa? Eh? Asiq. Asiq maal jedhe? Namni tokko mana keessa hin jiru. Nu bira jiraachuu miti namni iyyuu mana keessa hin jiru yeroon kana barreesse. Waan ati yaadduu fi waan ati karoorsitu hafuurri Waaqayyoo beeka. Waaqayyoo na beeka. Yeroo tokko tokko nama dhoksuu waa jenna. Hin argadhaani hin arga. Bakka. Toora kanarraa nama mana yaala deddeebaa turte ilkaantu baay'ee si dhukkuba qoricha fudhattee qoricha itti godhatteetta irratti ciniinteetta irratti nyaatteetta qoricha kan aadaas itti godhatteetta fiigii ka'i kottu dafi. Dhukkubaa'u naannoo kara waggaa 8ti inuma buqqisa inuma buqqisa amma tokko kunoo darree hin nyaadhu hin dhugusi amma tibba duumessa Hin nyaattu hin dhugdu. hin dhugu na boba. Ati waggaa 8 jette malee waggaa 18 dha. Dhugaadha. Ilkaan waraabessaa foon diimina foon diimina nama wajjin nyaatteetu diimina Yeroo na jibbisiisa. Maatiin hunda. Maatii duwwaa miti ofinuu si jibbisiise of ajjeesuu of ajjeesuu yeroo itti godhu. Waan of sirreessu barbaada. Si wajjin an jira waggaa 18 kana. Bilchaadhee jira buna bilchaa. Nan deema. Mee gosaa isaatiin narraa bu'a jedha iyya. Narraa bu'a. Waan idit godhee si dhowwa irraa kaase idit godhee si irraa haa kaasu Waaqayyo. Maal jettanii? Xixiqqoo irratti mana dhoha. Idit si keessaa fuudhee ilaa dhukkuba ilkaanii si keessaa fuudhu ilkaan haaraan si keessa kaa'e maqaa Yesuusiin. Waliin akka wayi. Ha? Cini. Ha? Eh? Eh? Maal? Wal qaban jedhu. Eebba kee jireenya keessa wal gadhiisise Waaqayyo gidduu irraa si lafaa baasa irraa kaase. Siif eebbiseera. Hin nyaattu itti midhaan yeroo kaan? Naa dooda. Naa dooda. Itti nyaachuu hin dandeessu. Hin danda'u. Koomee nyaadhu. Ilaala baabaa fa'a achitti garagali sabatti. Kunoo ilaala. Ilaala achitti garagali achitti garagali. Eera. Harka irraa kaasee maatii keerraa sin duutu. Maatii kees hin ari'attu. Qe'ee muluu hin jibbitu. Hafuura qe'ee si jibbisiisu irraa kaasee Waaqayyo waraanee. Dhagaa. Guyyaa. Sii fayyeemi. Halleluuyaa. Harka kana maqaa Yesuusiin ibidda ibidda nyaatu godheera. Godhi na ajaja kun godhi akkas abboomamee godhi godhi dabaliif dabaliif godhi amma lafa si dhukkubu sana haxaayi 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 achi mataa lafoo si dhukkubu haxaa warri dhibee qabdan warri hin qabne dhiisa lafoo si dhukkubu haxaa miila mataa garaacha gadameessa teessuma dugda kalee sukkumi jallu waliini ilaa si keessaa fuudhee amantii sukkumi na wajjin si keessaa fuudhee kalee bitaa kalee mirgaa dugda teessuma jilba sammuu dhibee ilkaanii dhibee ijaa dhibee gadameessaa maqaa Yesuusiin si keessaa fuudheera si keessaa fuudheera haxaa'eera si keessaa fuudheera si keessaa siik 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 hiikami hiikami siik siikeera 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 maqaa Yesuusiin. Choo. Ammuma kana warri dhibee kana ofirraa dhabdan ol ka'a. Of qaqqabaa yeroo inni jedhamu waan dhibee kana ofirraa dhabdan dafi ol ka'i. Tokko. Ish. Amu. Of qaqqabaa dafaa si hiike amma si hiike sirraa fuudhe yeroo inni jedhu kana of qaqqabdan dafaas kottaa. Ammoo kana kan ofirraa dhabdan. Ilaalaa achee godhadhaati. Ofirraa kan dhabdanii isin hin jedhe. Dafi fiigi. Keessatti na boba'aa yeroo baay'ee na dhukkubaa. Yeroo baay'ee si Waaqayyo yeruma gabaabatti amma narraa kaasa. Ammuma kana. Iyyee. Ammuma noo fayyaa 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 lola. Yaa. Ee. Dhaqi nagaa. Ishi atoo. Yaa. Jilba kana. Kottu bas. Maal jedhu? Jilbaa. Jilbaa fi. Eh. Eh. Kanarraa kana na dhufu. Jilbaa fi kana Kana. yoomi yoomi kaase Ture. ture. Amma. Ishi. Marrifaan kanatu na dhukkubaa. Ishi. Hidhadhee dhufe. Eh. Eh. Hidhadhee kan dhufe. Hidhattee dhufte. Ee. Maaliin hidhatte? Yeroo kanaan hidhadhee. Kanaan hidhattee dhufte. Eh, ilaalaa. Marrumaa hidhattee dhufte. Amma roon inni mamaatu ture deema. Amma lafa isin dhukkuburra harka godhadhaa naan akka harmaan godhee akka hin. Battalumatti fayyite. Waaqayyo rakkina kee sirraa haa hiiku daddabalee. Mee galateeffadhaa fi Waaqayyoodha. Dhaqi nagaan. Akka hiika. Eshi. Kaleetu na dhukkubaa. Eh. Garaa keessa deemee na nyaata. Eshi. Amma osoo hin taa'u na dhukkubaa jiraayyuu. Eshi. Akkanumatti qaqqabadhee naan na ofirraa hin dhabe. Ammuma kana. Ee. Ammuma tu qaqqabattee. Ee. Galata fidaa gooftachaaf. Eh. Harkaan na dhukkubaa. Harki maal si ta'e? Akkanumatti na boba'a. Si boba'a. Ee. Amma amma maaltu ture? Amma natti baay'inate. Yaa. Amma natti baay'inate. Nama sin dhukkubu isinirraa fuudhee qabadhaa yeroo jedhu maaltu ture? Akkatti na qabee na narra baay'inate. Hin jiru sirra. Ee. Galata fidaa gooftaadhaaf. Ilkaan itti mataan na dhukkuba. Ilkaan mataa. Kaleen illee na dhukkuba. Ammuma kanam. Kalechaa na dhukkuba. Lama buqqise. Eshi. Sadaffaan na dhukkubaa jira. Harka irra kaa'atti harka ofirra kaa'aa akkanatti ofirra kaa'enna. Eshi. Ammaan tan narraa baqee. Sirraa bade. Galata fidaa mee gooftichaaf. Dhaqi nagaa. Turee jira. Mana yaalaa deemeera. Kalee tura dhukkuba. Eshi. Kalee kana bitaa kana baay'ee madaa'ee na dhukkuba. Kalee gama bitaa. Eshi. Mana yaalaa deemeera. Eshi. Homaa fooyyeen arganne baay'een bo'aa ture Waaqayyo fuulduratti. Eshi. Har'allee mana yaalaa guddaas geessine naan qoy mana Waaqayyoo mana dubbii Waaqayyootti dubbatan hin deeme jedheen karaa dhufe. Eshi. Amma immoo osoo kadhatamaa jiruun harkaan of tuttuqaa isin jirtan of akkasuma of ashaa'an ture. Ashaa'aa turte. Gaafa ashaatu maaltu ta'e? Wanta qorraa wayii na keessa darbee. Fayyinni Waaqayyoo sirraa buufatu. Sitti qorre. Hafuurri Waaqayyoo natti bu'u natti dhaga'ama. Sitti dhaga'ama. Fayyuu kee obadan. Fayyuu koo. Mana yaalaa guddaa nafee Yesuus harkatti fayyite kaa. Ilaali mee qaqqabi. Nagaan jira. Mee galateeffadhaa jamaa. Nagaan dhaqi baga hiika. Mana keenya irratti congaaraa jedhan. Amma maaltu ture? Amma manatti wayyatee jira gaafa nama gochuu sabbataa toositti bu'ee ta'uu galee mana mana yaalaa dhaqee amma natti wayyatee. Amma yeroo lafa si lubbuu irra kaawwadhaa yeroo jireenya yeroo kana maal ta'a? Asitti waan rakkatee raawwatee ta'uu mana tursee. Amma hin jiru. Mee galateeffadhaa Waaqayyoodha. Nagaa. Garaa keessaa nyaataa gara mana jammare bunallee dhuguun dadhabee amma bootaa si dhukkubra deemaa jennaan irra deemnaan na dhiise. Harkaan qaqqabannaa lafa si lukkubu jedhan. Eshi. Naannabee. Amma hin jiru. Mee galata guddaa fidaa gooftichaaf dabalaa. Maal maal ture? Kaleen na dhukkubaa kaleen lachuu na dhukkubdi. Kalee lachuu. Achiin booda Amma hin jiru. Fayyii teessumadha. Galateeffadhaa fi Waaqayyoodha. Eshi atu. Ana qoqqofi mataa wanti na dhukkuba ture ganama immoo yookaan mana barumsaatti ba'u. Xiqqaleen bakka waa'ee dhukkubee nanan bahee. Eshi mana barumsaati. Mana barumsaatti bahee kan ta'e. Waldaa kana yookaan ta'e amma isin warri bakkeessa dhukkuba hundaa qabadhaa isin ofirraa dhabde immoo naan jettan mataa kan qoqqofa qoqqobeen ofirraa hin dhabe. Hin jiru. Waan itti ganama baattu irraa kan sisiruu yookaan galee sabana. Hin jiru amma fayyaa. Maaltu? Mataa koo na dhukkuba. Eshi. Amma waggaa bakka si dhukkubirraan kakaadhaa itti ofirraa. Battalumatti fayyi. Fayyinni battalaa irraa kaasee mana keetti qaama bira gahaaf. Dhaqa nagaa.